Tole, maqaan kiyya Garramuu Dhaabaan jedhama. Dhaabbata GIZ-tti gorsaa qonna mekaanizeeshiniiti. Viidiyoo kana keessatti meeshaalee teeknoloojii qonnaa yookiin immoo mekaanizeeshinii qonnaa lafa qotuuf tajaajilan sadarkaa sadii kan qaban as keessatti ilaalla. Isaanis piloo kan jedhamu kan jalqaba lafa qotu, achiimmoo itti aanuudhaan kompaakt paawararoo diskaroo kan jedhamu jira. Lammaffaarratti immoo paawararoo kan jedhamu jira. Warri kun qonna mekaanizeeshinii keessatti duraa duubaan tajaajila lafa qotuu kan kennanidha jechuudha. Qonni faroo yookiin mooldboard piloo maashinii biyyee gadi fageenya sentiimeetira 15 hanga sentiimeetira 25tti akka garagalchuuf qophaa'e. Qaamni mooldboard piloo kun irra caalaatti fireemii, kaawultarii fi mooldboardii of keessaa qaba. Qonni faroo haftee midhaanii fi xaa'oo awwaaluuf kan gargaaru yoo ta'u, caasaa biyyee gaarii galmaan ga'uufis baay'ee fayyada. Hojii qonnaa yeroo jalqabaaf maasii midhaan haaraaf qopheessudha. Lafa akka gaariitti qotame irratti hafteen biqiltootaa kana booda akka hin mul'anne kan godhu yoo ta'u, kumbulloowwan gubbaa irratti argamanis guddina giddugaleessaa akka qabaatan godha. Irri lafa qotamee xiqqooma walqixa ta'ee jala biyyee qotameettis wanti hardipaan jedhamu hin mul'atu. Maashina kanaan qotuun faayidaa kan akka irra keessa biyyee deemsuma tokkoon caasaa biyyee gurmeessuu, haftee biqiltoota dhukkuba qabanii fi sanyiiwwan aramaa biroo gubbaa irratti argaman awwaaluuf gargaara. Organic matter yookiin immoo hafteewwan midhaanii lafarra jiran yeroo meeshaalee qonnaatiin qonnu lafa keessa gadi owwaalanii qotuun yeroo baay'ee lubbuu qabeeyyii garaagaraa biyyee keessatti argamaniif gabbina biyyeef fayyadan inni balleessa waan ta'eef akkasumas immoo dhiqama biyyeellee fiduu danda'a waan ta'eef hafteewwan midhaanii lafumarratti yeroo qotataa hirruma keessatti yookiin ciccituu qabu yookiin hirruma keessatti hafuu qabu malee awwaalamuu hin qaban jechuudha. Sababni isaas yeroo baay'ee hafteewwan midhaanii kana biyyee keessa gadi awwaaluun irra deebanii qotuun gatii guddaarree nama baasa waan ta'eef meeshaalee qonnaatti fayyadaman akkasumas yeroo fudhata waan ta'eef dhiqama biyyee siin fida waan ta'eef hirruma keessatti kukkutanii akka inni gabbina biyyee fiduuf fayyadamuun barbaachisa. Baasii fi yeroo kan fudhatu ta'uu isaatiin alatti haala jiidhinsa qabu keessatti qonna faroo yoo shaakaltan kompaakshinii jala biyyeetti uumuu ni danda'a. Hojii qonna faroo kana sirriitti hojjechuuf biyyeen garmalee gogaa yookiin garmalee jiidhaa ta'uu hin qabu. Yoo garmalee gogaa ta'e kumbulloowwan uumaman caccabsuun rakkisaa ta'a. Yoo garmalee jiidhaa ta'e immoo jala biyyee qotameetti hardipaan uumuu ni jira. Tole, yeroo maashinoota qonnaatiin lafa keenya qonnu lafti keenya yookiin immoo biyyeen keenya garmalee jiidhaas ta'uu hin qabu, garmalees gogaa ta'uu hin qabu. Yoo garmalee jiidhaa ta'e kompaakshinii yookiin immoo lafa jalatti biyyee seentiimeetira 5 yookiin 10 gaditti baay'ee jabaataa kan ta'e uumee waan akka dhagaa jabaatu uuma waan ta'eef yeroo baay'ee jiidhaa qotuu hin qabnu jechuudha. Inni lammaffaan immoo yeroo gogaa yoo qonne kumbulloowwan guguddaa booddeerree caccabsuu hin dandeenye uuma waan ta'eef yeroo itti sirrii ta'etti qotuun barbaachisaadha. Inni kaan maalidha? Lafa keenya irratti osoo jalqaba qotisan qotiin lafa keenya irratti hafteewwan midhaanii baay'een hin jiran taanaan aramaa baay'ee hin qabu taanaan akkasumas immoo lafti keenya kompaakshinii baay'ee hin qabu taanaan diiskaaroo yookiin immoo kaltiveeterii sasalphaatiin qonna irra utaaluu dandeenya jechuudha. Yeroo dheeraa keessatti hamma qotte xiqqoo qotuun tarkaanfii inni aramaa irratti qabu yeroo dhugumasi barbaachisu bu'aa qabeessa ta'a. Maarashaa tokko akka haalaan sirriitti qotuuf sirriitti sirreessuuf tarkaanfiin jalqabaa ol ka'iinsa gommaa sirreessuudhaan gadi fageenya qotiinsaa filachuudha. To set the working depth, we have to work with the hitch and the wheel. The wheel and the hitch, they will be stabilized at a certain level to have the frame parallel with the soil. Once this setting is done, the bolt here has to be in the middle of this free hole. When the tractor is plowing, it is important that the plow is exactly vertical. And to check that, we will have a look from behind the plow. If this part is straight, it is okay. If the plow is not vertical, we have to adjust and we have to balance the plow with this piece, turning it on the left or on the right. At work, it is important to check if the frame of the plow is parallel with the soil. If the plow is not parallel with the soil,
you have to adjust the height of the link from the tractor, or you have to adjust the third link. This car of power haron machine wan biye gadifagenya centimeter murasaratti qotun bakkasanyi sirite qopesuf gargaranida fakkenyaf lafaduran qotame irret fayedamna. This caron mesha tractor irret fame diski wan yero lafa rafigan ofuma isani sochan of kesa qabuda. Modelli diski kun gadifagenya centimeter shani hanga qoda shani giddu tojechu danda akkasmas qonni faro yero hin barbaachifne qonna salpisuf akka qonna faro tfayedamu nidanda. Karaan yookiin sararri diiskaaroon irra darbe fuula diriiraa fi biyyee sirriitti wal fakkaata dhiisee darbu qaba. Biqiltoonni magariisa yoo jiraatan hojii kanaan cicciramanii hundee irraa buqqifamuu qabu. Paawarharoon maashinii diiskiin isaa humna tiraaktaraan socho'ee biyyee ciminaan wal fakkeessee hojjetudha. Hojiin paawarharoo lafa sirriitti diriiraa ta'ee fi sanyii facaasuuf sirrii ta'e uumuu qaba. Biqiltoonni lubbuu qaban kamiyyuu kan gubbaa jiran balleessuu fi kumbulloowwan hunda caccabsuun gara baay'ee xixiqqaa tokko tokkoon isaanii seentimeetira muraasa qofa safaranitti hir'isuu qaba. Yeroo maashiniin hojjetan maashinichi guutummaatti roolerii duuba isaa irratti boqochuu qaba. Yeroo hunda maashinichi yuutarnii heedlaandii irratti argamu hunda irratti maashinii ol kaasuu hin dagatiina. Amma immoo saffisa ittiin paawararoo fi diiskaaroo fayyadamnee lafa keenya qotuu dandeenyu akkam akka ta'e ilaalla. Lafa keenya jalqaba paawararoo fi diiskaaroo tun fayyadamin dura. Yookiin mooldi boorri piloo yookiin immoo diskii pilootiin qotamuu qaba. Itti aansuudhaan paawararoo yookiin immoo diskaaroo fayyadamuu dandeenya. Saffisni ittiin diskaaroo fayyadamnu sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 8-10 caaluun qabu yookiin immoo from 8-2 kiiloomeetira per hour caaluun qabu jechuudha. Paawararoon garuu sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 6 darbuun qabu ispiidii yookiin immoo saffisni ittiin lafa keenya irratti hojjennu jechuudha. Inni lammaffaan. Lafti keenya jalqaba erga qotamee ka'ee jiidhina garmalee yookiin immoo gogiinsa garmalee qabaachuun irra hin jiraatu moisture content yookiin immoo jiidhinsa madaalamaa ta'e irratti hojjetamuu qaba. Sababni isaas garmalee jiidhaa ta'e yookiin garmalee gogaa ta'e rakkoo garaagaraa uuma waan ta'eef. Inni biraan immoo sababa itti fayyadama haalmalee ta'een balaawwan garaagaraa sababa tiraaktarii irraa kan ka'e dhufuu danda'an ilaalla. Inni maalidha yeroo itti tiraaktara keenya sochoosnu yookiin immoo gara hojiittis ta'uu danda'a yeroo hojiirraa deebinu yeroo itti sochoosnu keessatti humna guddaa qaba waan ta'eef jabina guddaa waan qabateef nama irratti balaa geessuu danda'a du'allee fiduu danda'a waan ta'eef yeroo itti tiraaktara kana sochoosnu namoota naannoo keenya jiran ijoollees ta'uu danda'a gargaaraa opereetera ta'uu danda'a naannoo itti jirru sana jiraachuuf itti dhiyaatanii jiraachuuf itti fagaatanii jiraachuu isaanii adda baafachuu ni barbaachisa. Inni lammaffaa of eeggannoo godhamuu qabu opereeterri tiraaktaraa yeroo paawararoo fayyadamu gabbinaa keessaa osoo hin bu'iin dura humna PTO yookiin immoo paawarteek ofii sana balleessee bu'uun irraa eegamaa jiru.